Akka moltan barattoota oral definition social science guyyaa har'aastis akkuma isin eeggachaa fi beekachaa nu hordofaa jirtan oral definition social science barnoota addaa bifa gabaabaa ta'een haala nama hawwatuun isiniif qabatee dhiyaatee jira. Bifa nootii keessanis gaggabaabsitanii irraa short note gootaniin PDF dhaan bifa haala salphaa ta'een isiniif qabatee dhiyaatee jira. Isa keessaa kan isin beekuu qabdan oral definitioniin guyyaa har'aa ICT yookiin IT kutaa 9ffaa kan ta'e fundamentals of program skill kan jedhu isiniif qabatee dhufee jira. Qabxiin ijoon guyyaa har'aa asitti wajjin ilaalloo jiraate definition a problem in the computational kan jedhuu fi achi jalatti wantoota tarreeffaman wajjin kan ilaallu ta'a. Guyyaa har'aa kanin qabadhee dhufe keessaa inni jalqabaa definition kan jedhudha. Inni lammaffaa immoo the problem solving approaches kan jedhu fi step in problem solving kan jedhu. Kana keessatti probleemota mala ittiin furanii fi steppii isaanii wajjin ilaallaa jechuudha. Compare in the contrast step of problem solving technique wal bira qabuu fi wal qunnamsiisuu adeemsa ittiin probleemota furanii jechuudha. Use top down in the button up problem solving technique kan jedhudha. Tooppii irratti gara olaanuutiif gara gadaanuutti steepota fayyadamuu qabnu daanaadhaan illee wal qabsiisnee kan ilaallu ta'a jechuudha. Evaluate simple algorithm represent in flowchart period codes kan jedhu kanas kitaaba keessan irraa qabiyyee isaatiin wal qabsiistaniitiin ni ilaaltu jechuudha. Solving evaluate use top down in the button up the problem skill technique kan jedhu kanaafi isa kanas wal qabsiistanii ilaaltu jechuudha. Inni biraa inni ta'an you can solve a problem done by probleemota kana steepota yookiin adeemsota armaan gadii kana fayyadamtee solve gochuu dandeessa. Applying the tool meeshaa irratti hundaa'uudhaan such as calculator mathematical problem or machinery of some sorts. Meeshaa calculator irratti hundaa'uudhaan wantuma gaafatamte tokko irratti hundaa'uudhaan rakkoo kompiitara keetirra yookiin mobaayila keessan irra ga'e solve gochuu dandeessu jechuudha. Fakkeenya tokko yoo isinii fudhadhe namni tokko silkii keessan chaarjii irra keettanii osoo tabalaansa'e yookiin yoo mana itti deebitan ala baatanii yeroo itti deebitan chaarjara fudhachaa kan ture sun cufatee ol isinii ka'uu dide hospitaal of silkii gaafa yookiin mana suphaa silkii qabatanii deemtu maal ta'ee bishaan bu'ee moo maal irraa ka'e kan isiniin jedhu san isin gaafata jechuu ogeessi
teeknika bilbila keessan bira fiddanii sun jechuudha. Kanaafuu maalidhaaf inni gas godha yookiin hin tilmaama waan beekurraa laale silkiin kun waan kana ta'e kompiitarummaa amma yoo fayyadamaa jiraattan yoo ta'e kompiitara keessan san yookiin keebilii itti sirreessitu uma ta'e wayii itti sirreessitanii ilaaltu jechuudha. Kun meetod yookiin maloota saayinsawaa kanneen amma garagaraanuttis bal'inaan wajjin ilaalla. You might have done by asking someone else or the applying technique. Teknika irratti hundaa'uudhaan yookiin nama wayii waa gaafachuudhaan solve gochuu dandeetta. Before you had now before handed. Waan hin beekne tokko gaafachuudhaan yookiin teknika beektu irratti waan san solve gochuu dandeessa jedha. Itti aansuudhaan by computational solving problem by using a computer by solving computers skill. Inni kuni akkuma beeku computational solving skill kitaaba keessan irraa maal akka ta'e bal'inaan dubbisuu dandeessu. Dandeettii rakkoo isin mudate san furuu irratti kan xiyyeeffatu yeroo ta'u the problem solving kan jennu problem solving aperture down the button aperture kan jedhu kanadha. Inni biraa immoo computational thinking involves skill in formula in the solving problem by breaking them down into simple steps. Steppii salphaa irraa kaatee waan tokkommoo akkuma si'alaa si hojjetuu dideen waa salphaa irraa kaatee tiriit yookiin yaaluu dandeessa malee yeroodhuma tokkoon na hojjetuu dideette walii gadoonna yoo jette waan inni hin ta'in wayii itti dabaluu dandeessa jechuudha. Inni bira step solving given problem using graphic tool called flow chart jedhame. Step in solving problem using graphic tool called jedhame kan yaamamu yeroo ta'u flow chart visual how computer failures. Flow chart kan jedhamu sun garagaraa nutti wajjin ilaalla. Steppii saniinis furuu dandeenya jechuudha. Definition defining a problem computational problem. What is a computational problem kan jedhu a computational problem is the problem that can be solved systematically. Sistemaan kan furamuu danda'amu maal jennaani computational problem jennaan yookiin step by step adeemsaan step tokkoffaarraa gara step lammaffaatti kan ittiin furamu kun maal jedhama computational problem ifama kan jedhamu yoo ta'u with a computer wajjin kan wal qabatudha. This is a problem usually well defined inputiin adeemsa kana keessatti fakkeenya gaarii yoo ta'u outputiin must satisfy computer irratti baay'ee inputoonni jennu kun ifaajee nam tokko hojjete yoo ta'u output bu'aa computeraan hojjetamudha. Yeroo baay'ee inni salphatti bifa salphaadhaan hojjetame wanni namatti tolu computer irratti ifaajee guddaa booda outputidha jechuudha. Some types of computational problems fakkeenyota gosoota computational problemii kan jennu tokkoffaan maalidha? Decision
problem jechuudha. Decision problem kan jennu where the answer is yes or no. Yes or no gaafa ta'e maal jennaani? Decision problem jennaani jechuudha. Yes or no question jennaan for instance given even yeroo dhuma kenname sanitti yes or no question jechuun warri yeroo baay'ee interview nama ilaalaa ooltan hin beektu kan waan baay'ee gabaabsisuu miti. Ingiliffa keessattis yes or no question gaafii akka taagii fa'aanis wal qabachuu danda'a. Gabaabumatti jechuudha. Gaafiin gaafatame sun dheeraa ta'a kan deebifamu maalidha? Bifa gabaabateen hin qabu jechuudha. Decision problem. Inni lammaffaa immoo search problem kan jennu. Search problem kan jennu one or more kan ta'e jechuudha. Search problemiin kun maalidhaan wal qabata? One or more value tokkoo fi tokkoo ol. Solution constant satisfy giving the condition. Haala walitti qabatame wayii keessa waan kenname tokko solve gochuudhaan search gochuudhaan problemicha san furuudha jechuudha. May the computational and computed path of the one graphical location in another map other instance with may want to get name from list name in spreadsheet column search problem kan jennu kun nama kompiitarii yeroo laabii seentanii laabii kompiitaraa fayyadamtan iddoo kana start button kan jedhamtu yeroo baay'ee kompiitara keessanirra iddoo as xumura irra kan jirtu bakka biraattis jijjiiramuu danda'a. Garuu yeroo baay'ee kompiitararra gara jalqaba harka bitaatiin kompiitararra yoo teettan kan jirtu san fakkeenya waan kanaati. Spreadsheet irrattis akkasumas sarchi godhuu dandeessu jechuudha. Inni sadaffaa immoo the account problem jedha. Accounting problem is the one whether the answer is number of solution to search problem. Lakkoofsaan kan ibsinu yoo deebiin solution isanii answer search problem keessatti kan argamu ta'e for instance number female student from grade 9 fakkeenya baay'ina barattootaa kutaa 9ffaa kan shamarranii kun dareedhaa dareetti dareen tokko haga barataa murtaa'e qaba 30-20 qabaachuu danda'a. 40 baay'ee kan caalu hin jiru natti fakkaata. Sanniin keessaa female student kan addaan baasnu yoo ta'e maal jennaani count lakkoofsaan kan ibsamu jechuudha. Countiin beektu kaa isinis ingiliffa haarawaa miti. An option problem kan jennu lakkoofsi 4 irra kan jiru kun is the one whether solution is the best possible solution where the best can be defined in different ways. Kan caalu yoo jedhan which one is the best filannoo irra choice irra yeroo baay'ee kan dhufuudha. Achi keessa kan best ta'e filachuudha. For instance we may want to compute fast route from one location to another. Locationii tokko irraa gara iddoo biraatti compute gochuudhaan which an intermediary device find the best route of send message. Karaa ergaan ittiin qaqqabu karaa caala more filatamaa ta'e hordofuudha jechuudha. Example isaa biyyoota 21 keessa demand for you good problem solver which requires related skill critical thinking. Itti yaaduudhaan biyya dhama fakkeenya waan 20 keessa which one is the best jennee filachuudha. Collaboration, creativity, innovation kan jedhu
amma kana hundarra ceene eessa bira dhufneerra jechuudha. Step in problem solving. Steppii akkamii qabaa problem solving scaling kunii kan jedhuuf steppii meeqa jiraasi? Step 4. It is a method as bira yookaan computational problem is the 4 steps problem solving method are. Number 1 is what? The number 1 is understand the problem. Kun citizenship keessa sin jira. Inni lammaffaa identify what you knowing. Waan beekuu qabdu adda baasuudha jedha. Inni biraa what is knowing. Waan beekuu qabdu waan hin beekne adda baasuudha. Inni jalqabaa kun maalidha waan hin beekne jettee addaan baasuudha. Waan gaafatamteef ammoo waan gaafatamteef maal godhuudha? Waan gaafatamteef deebisa kennuudha jechuudha. Wanni asitti hubatamuu qabu yoo jiraate steppiin amma tarreessaa jirru afran kuni as understand jalatti kan tarreessinee fi amma afran tarreessuudhaaf deemnu kuni generalize wantuma waliigalaa keessatti rakkoo tokko gaafa solve godhuudhaaf kaanu afran kun nu barbaachisu jechuudha. Make plan karoora qabachuu. Solving problem strategies including make list, draw pictures. List isaanii uumuu, picturii kaasuu, using formula fayyadamuu fi guessing. By the way, warri beektan hin beektu guessing is greater than nothing jedhu. Greater nothing ennidha tuni. Kana warroonni korrojan sirritti beekuu jechuudha. Isin akka hin korrojne abdii qabna. Execute plan hojiirra oolchuu. Inni sadaffaa wanta steppii lammaffaa keessatti karoora baafame san maalidha? Hojiirra oolchuudha. Use stage chosen in step 2. Step 2 keessatti waan filatamte san hojiirra oolchuu yoo ta'u, inni sadaffaa inni afuraffaa immoo review and extend. Review maal faayidaan isaa, miidhaan isaa maal argamsiisedhani review gochuudha. Step 4 isaa find a way of to check your answer. Dandeettiin check gootu barbaaduudha. Probability using different method than what you used. Maalitti akka fayyadamaa turte solve gochuudhaaf gaafii sana. Other part of inni biraa kutaan afuraffaan partii kana step 4 dha. Step 4 jechuu kooti to evaluate gochuu the method used it solving problem kana evaluate gochuudha. Innis maal jechuu was it is effectivity bu'a qabeessi isaa maali? Are there way you could have made more effective kan jedhu kana laaluudha. Inni xumuraa immoo kan hayyuu ICT dhaadhiin kaayame isa kana jechuun inni kun maal jedha? The 4 stages of problem solving
kompiitar saayinsii fi maal irratti information technology irratti wanti hordofamuu qabu rakkoo furuudhaafi maalidha jedhee afran kanneen tarreessee inni jalqaba understanding the problem kun konstaantiidha jechuu konstaantii kun inni jalqaba develop an algorithm kun muuxannoo fi dagaagfachuu kunis bakka hundatti wal fakkaachuu dhabuu danda'a garuu tokkuma write the program adeemsa isa barreeffachuu kun warroota osoo baay'een baratiin sa'aatii fi silkii sirreessuu irratti bobba'aniin wal dhabuu danda'a. Test the program qorannoo proogiraamii san irratti geggeessuu jedha. Adeemsi kun baay'ee murteessaa kan ta'e jechuudha. Namni kamuu itti fayyadamuu kan qabu yoo ta'u, algorithm a plan of solution for computational program. Algorithm karoora waa'ee computational ittiin furuudhaaf qophaa'u yeroo ta'u, an algorithm price sequence of instruction of solving adeemsa ajaja probleemii tokko ittiin raawwannu maal jedhama? Algorithm jedhama. Algorithm is a short method of solving problem. Inni bira algoritmiin adeemsa karaa gabaabaa ittiin mala rakkoo kompiitaraa ittiin furru keessaa isa tokko jechuudha. A computer program short consequence of instruction written using program language fayyadamanii barreessuu dandeenya. Proogiraama kompiitaraa yookiin program shortii tokko bu'aa isaa yookiin ajaja isaa written barreessuu kan dandeenyu using programming language fayyadamuudhaan sirreessinee barreessuu dandeenya jechuudha. Algorithm execution order kan jedhu adeemsi algoritmii kun adeemsa jennee jalqabuma algoritmii inni jalqaba algoritmii keessaa maalidha? Inputiidha jechuudha. Inni lammaffaa immoo maalidha? Process jechuudha. Inni sadaffaa fi inni dhuma outputidha. Akkuma jalqaba isinitti himuuf yaaletti output kan jennu input goote process jechuun adeemsa wanni sun keessa darbe afaan amaariffaatiin hidat kan jedhan kana working with period code flow chart and block program programmicha san block gochuudhaan kan hojjetamu yeroo ta'u, the two main tools used deploying algorithm flow chart fayyadamuudhaan kan ittiin barreessinu yoo ta'u, akka arrow, sleepy, connectors, walqabsiiftoota, flow chart, visual, spell and Kanatti qabatanii jechuudha. Simboo baattu yoo